Baga ayyaana dhaloota ta'uu hin qabu tuubiitiin isin gahe. Daawwattoonni chaayinaala ta'uu hin qabu tuubii subscribe, share qofa godhuudhaan nu gargaara. Ijoollee lameen ollaa takkaatutu re'ee bachiisee re'ee barbaadaa laga tarkaanfatanii ganda isaaniin gamaa takka dhaqanii re'ee barbaadaa jiran. Oduma re'ee barbaadu jiranii itti halkanaawee galaanni guddaan takka dhufee karaa cufe. Ijoolleen galaana sodaattee dacha'anii ganda nama nu bulchaa ja'an. Hoggaa nu bulchaa ja'anii gaafatan, manni ka Rabbiitii bulaa ol dabraa jatteeni bulchan. Kana intalti ka'anii hirriiba seenan. Hoggaa rafu jiran mucaan isiin akka if dhadhaamattu agarraan makaddaa if jidduu kaayanii amaanaa ifirraa eeguudhaaf dhiirti takka takka miskiinaa beeyta. Rafan. Ganama subiidhaan ka'eetiti subiin kaasee odoo faxara hin nyaatin ulaa bananii bahanii yaa'u jiran. Hoggaa yaa'an ammaas galaanni hii xiqqaate malee akkasuma. Kofoo wal mammaranaan, Hay aboo gurbaa eessatti himuufi jetteen gaafatteen. Lakki bar galaanaan ba'u deemaa jeen. Ee osuma qofa taate beekaa maal rakkoo qabaami jetteen. Akkasii miti siis baasuufin deemaa jennaan. Anna weeda makaddaa takka dabree natti as dabaruu dadhabeen galaana guddaa kana na dabarsa je'ee lubbuu tiyya itti if kanna. Jetteenii jechuudha sheenaa itti buuste. Bar an dadhabeetii miti atii booda sigaal godha. Tee nu dhiisiin duraanuu nuti haajaa teenya itti dhalaani saniifuu yoo na dhiisii tiyyaaf na dhiiste wilii Rabbii irrattiin si dhiise jette. Wal arginaan lola abbaan kee Rabbii waa hundeessuu ayyoon si kenne. Wal arginaan lola. Guyyaa takka micoon takka jaarsa firraa hiikuudhaaf manguddoo wali qabattee, manguddoon teenya tun miskiina nama dhageeffattii, dhufanii irraa hiikuuf gaafatan. Mee sababni ati itti firraa hiiktu ja'anii gaafatan. Sababni niin an firraa itti hiiku isa kana, inni kun wal qunnamtii isin danda'u beeyta, dadhabinuma kana qaba, narraa hiika. Jattee himatte. Eegasiifuu manguddichi tokko xarafarraan ol ka'ee, Irraa hiikaa kaa intalti tun himatteetii lammata irra hin deebisinaa, hiikaa irraa gurbaa kana je'eenii jaarsiniis akka irraa hiikan taasise. Kana love story deeytee himannaa galfatte. Yaa obboleessa kiyya, an jaarsa na gubbattiis harkaan dhalaa hin qaqqabanne. Gahee ammaasillee kaa kanii fi bakkaan an quba hin qabne miilaan hin dhayne. Kanii fi wal qunnamtii mana keessatti hujii irra jabaa naa barbaada. Jattee himatte. Namtichinis irraa dhageeffatee hayyee je'eenii waraqaa isii barreessee labsa gadhiise. Tokko ganamaan labsa kana dhageeffatee ganama ulaa dhadhee. Hey banaa gandi kun. Seeni gurbaa! Jettee ol nayxe. Hoggaa laaltu harkaa fi miilaas hin qabu. Eegaa akkumaan labsa kee dhagahetti namni ati barbaaddu kaniif shamara biraa harkaan sirratti hin qabanne. Sanifuu akkaan sirratti hin qabanne harka hin qabu. Akka amma asii simattetti ka bikka biraa si biraa hin deemne. Akkasuma anis si malee kara biraa deemuu hin danda'u kaarigaaniin deema. Haay gurbaa! Hundallee guutte kaniif hin dhagahin tokko hafe kaa sirraa wal qunnamtii hoo? Haay namtittii tanana hin agarree gizeen ulaa banu kaniin ulaan bane kun maali na xiqqaateeti je'ee itti himate. Jaalallee tona boonii siniin boona. Adeerri kiyya tokko guyyaa damoosa damoosaa mana qurxii dhaqee foon nyaata. Oduma foon nyaatuu guyyaa kaan bashoon maawu maawu jettee cinqite. Hoggaa bashoon iyyinsa kanaan cinqite, aboo gurbaa foon kiiloo takka bashoo tanaaf muri jeen. Ni mureef namtichi. Nyaachuma jira. Ammaas maawu maawu jette cinaa takka itti ideef jeen ni ideef nyaatee jira. Inninis kiiloo 2 nyaate. Lafaa ol ka'ee gizee dhaabbatu hisaaba galchu jira. Kiiloo 3 fi cinaan dhufeef. Biiliin waraqaa hoggaa dhuftuuf inni kanifi an nyaadhe kiiloo 2 kiiluma lamaan kafala jeen. Maaliif jennaan kanifi isii bashoo tanaaf hojjadhe yoo jennaan lakkii jeen, an afaanin isin jiddutti toroggome malee maallaqaan irraa kafalaa kanniifi siin hin jennee jeen. Dadhabe amal kan kee ka ofii hin qabne eessaa fuudha ka danda'u yoom si dhowwe. Guyyaa takka jaarsaa fi jaartiin hoggayyuu waluma caqacaqan. Ka biraa dubbistaa, ka biraa maal jettaa manaam waluma caqacaqan. Kana keelee isii yaamanii hoteelatti geeleen siitti dhuftee dubbisu jirti jaarsa isii. Obboleessa kiyya akkuma chaarjiin saamsiing saamsiinguma nyaatutti akkuma chaarjiin. iPhone iPhone nyaatutti akkasumatti obboleettii teenya tana nu jabeessi, atillee nam takka namuma takkaa fi jettee gorsitee biraa kutte. Kana jaartiinis kana dhageeffattee, bakka ganaa jaarsi kiyya qaceelee jira manaamu jettee itti amantee jirti. Guyyaa kaan amalli isaarraa nafni ittuma deebi'e. Gizee itti deebi'ee isumaatti jiru dhuftee, ammaasis dheengadda siif hin himne, chaarjiin iPhone iPhoneuma nyaataa, chaarjiin Samsung Samsunguma nyaataa jaanituma dheengadda sin gorsine jenna, lakkii jeen, ammaltiidha hundaa'uun hin fayyadaa jeen. Gurbaan gaafa kaan mana adeera kiyyaa ijoollee qoqqobachiisa. Ganama fuulii oollatee adeera kiyya jala, galgala ijoollee qo'achiisa. Oduma akkasii guyyaa kaan jaartiin adeera kiyyaa hedduu bareeddi beekta. Inni isiirraa harkateetuma gaafa kaan madooshaa mana dhiisee adeera kiyya jala rukutee adeera kiyya yaadachiise. Madooshaa itti kanni jayini jeen. Kana gisee dhufu inninis faallaa harkaa adeera kiyyaa godhee itti kannii jeen. Itti kannii gisee ja'an harkaan madooshaa fakkeessuudhaaf waan biraatitti nama qochiisaa beekta. Waggaa kana maal jettee, abbaa Jaabir jetteen. Itti kanniin siin jee kaa jeen. Itti kanniin siin jee jennaan deeraa keessa ol dabarteetuma akka beeytutti gargalchitee itti kennitee gabbahee kute jala, madooshaa harkaan fuudhee ni beekaa akka jiru. Hoggaanii fi dhaqee wajjin kuulii oolanii galanu, galgala amma adeerri kiyya rafuuf deema. Saniifuu mardiya hokkaani rafnaa jeen. Ka ganamaatuun dhiqanneen ganaan dhiqadha jetteen. Ganama kamaalii subiidhaan kaatee ka dhiqatte yoo jennaan. Kasan booda gurbaa barsiisaa kan akka inni naan jette yoo jetteen. Akkasitti harka laatee gurbaas qoomee jechuudha. Akkam ta'uu wallaalee, naaf beekiyaa magaalee. Intala takka haadhaa fi abbaan isii imaltuu taaziyaa deemanii isii horii eegii ja'aniini kutan biraa. Kaatee isiinis horii kana fuutee gaaratti ichi nayxe, gad deebitee aruuza barcaatti oolte. Barcaarra ooltee waqta asrii kana gizee kaatu horiin barbaaddi sa'aan edanu ilmamee horii iraataan nyaadhamu hin jiru. Gizee barbaaddee dhabde ka'anii dardaraa fi dubra birattichi deebitee isaan gorsa kennaniif. Sheeyticha tokko jira ganda gamaa kana, isa afaan itti godhuu beeka, dhaqi afaan itti siif haa godhu ja'anii isitti himan. Kaatee isiinis sheeyticha bira deemte. Yaa sheekha kiyya, abboolleen imalta kutee beeyta, akkasitti re'een horii ni galaafate, horii kana afaan itti godhi kaa'amee akka bineensi narraa hin nyaanne. Intala tiyya, bargaa afaan itti godhuun kun akkanumatti ni ulfaatti. Akka ija ajaja kitaabni jedhutti bargaa afaan itti godhuuf afaan gubbaa oofuun laazima ja'a. Yaa sheekha kiyya, bar an barana heerumaaf hin deema. Bar wanni akkanaa kana abbaan yoo dhage na qoomaa bar. Eegaa akkanumatti daangaa kitaabaa dabaruun nutti ulfaataa beekta. Saniifuu laazimaan siin ja'a. Haya sheekha kiyya, gadilleen fageessinii gubbuma akka jette sanitti kaa amaanaa eeguun duraanuu isinuma biraami meenuma godha. San ifin dhaamatiniin siin jee, laazima ajaja bira takka hin dabaru. Yogguma inni hojii eegalee jalqabee walakkaarraan gahe. Yaa sheekha kiyya, fixullee haa fixu, ittuma fixi kaa, maanarraa qusatta nama keesseef qabda. Jettiin. Naga baatee godantaani nageesse, nagaa yaasti dhaammata laphii koo yoo dhageesse.